Nagaaniif araarri Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Qulqullootaaf jaalatamuu saba Waaqayyoo. Ani obboleessa keessan faarfataa hiikaa olaanaati. Yeroo ammaa kana immoo sagalee Waaqayyoo keessa koo kaa'ee qabadhee gara keessanitti dhiyaadheera. Obsaan akkasin na dhaggeeffattan abdii guddaan isinirraa qaba. Waaqayyo gooftaan maccaa waaqarraa isin haa eebbisu. Ergaa Phaawulos gara warra Filiphisiyoositti ergee boqonnaa 4 lakkoofsa 4 irraa kaasee nan dubbisa akka jedha. Yeroo hundumaa gooftaatti gammadaa, ammas irra deebi'ee nan jedhaa gammadaa. Garraamummaan keessan nama hundumaa biratti haa beekamu. Gooftaan dhiyoodhaa, dhiyoottiin dhufasii. Waan hundumaatti kadhataaf himataan galataa wajjin wanti isin barbaachisu Waaqayyo duratti akka beekamu godhaa malee waanuma tokkotti yaaddoo hin qabaatinaa. Nagaan Waaqayyoo inni hubannaa namaa hundumaa irra caalus karaa Kiristoos Yesuus garaa keessaniif yaada keessan in eegaa jedha. Galanni Waaqayyo gooftaa maccaaf haa ta'u. Amma lakkoofsa 7 gubbaarraa kaasee Filiphisiyoos jechuudha. Egaa Phaawulos ergaa kana yeroo barreessu mana hidhaa Roomaa keessa taa'eeti kan inni barreessu. Warra Filiphisiyoosiif barreessa. Filiphisiyoos kun immoo biyya Awurooppaa keessatti argamtu gara kaaba Giriik kutaa biyya Maqedooniyaa keessatti argamte. Filiphisiyoos kuni kutaa biyya Maqedooniyaa taatee magaalaa kutaa biyya sanaa yookaan kutaa biyya Maqedooniyaa sanarra jechuudha. Filiphisiyoos kun iddoo isheen argamtu. Phaawulos immoo Roomaa Xaaliyaaniin taa'ee ergaa kana barreessa. Mana hidhaa keessa taa'e. Mana hidhaa jechuun Phaawulos wangeelaaf ari'amee yookaan kissii himata Yihudootaatiin akka inni Roomaatti mana hidhaa deeme hin beekama. Manni hidhaan sun garuu manuma hidhaa sacha namni hundumtuu walitti qabamee hidhamu miti. Qoomsaranyaa yookaan immoo magaalaa Roomaa sana keessaa bahuu hin danda'u jechuudha. Iddoo sana taa'eetu barreesse. Eenyutti? Amantoota Filiphisiyoositti. Filiphisiyoos kuni yeroo jalqabaatiif biyya Awurooppaa keessaa magaalaa yookaan waldaa bara kakuu haaraa keessatti hundoofte biyya Awurooppaa keessaa ishee jalqabaati. Kanaaf Phaawulos amantoota sanaaftuu ergaa sana barreessa. Yeroo hundumaa gooftaatti gammadaa jedhee barreessaa jechuudha. Haala keessa ta'anii waa'ee gammachuu, waa'ee abdii, waa'ee nagaa namatti himan hin turre. Akkaataan itti Phaawulos yeroo sana barreesse. Inni garuu ayyaana Waaqayyoon guutamee, hafuura Waaqayyoon guutamee, dhiiga Kiristoosiin golboomamee waan jiruu fi isatti kan argamu abdii, jireenya, nagaa, boqonnaa utuu ari'amuu, utuu garafamuu, utuu reebamuutu Phaawulos kun abdii dubbata. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Utuu hidhamu, utuu dhagaadhaan rukutamuu inni ammallee nagaa labsa. Jaalala labsa. Boqonnaa labsa. Nagaa labsa. Haleeluyyaa. Namatti hin tolu. Nama hin gammachiisu. Har'a namni baay'een wanta xiqqoo tokkoon abdii kutata. Waan xiqqoo tokkoon dubbii kaasee dhaqee of ajjeesa. Obboloota koo waa'ee of ajjeesuu irratti waan xiqqoo isa dubbachuu barbaada. Namni maaliif of ajjeesa jennee yoo xiinxalle akka wangeelaatti akka dhugaa sagalee Waaqayyootti yoo ilaalle namni gaafa keessi isaa nagaa dhabu wanti inni godhe nagaa isa dhawwatu boqonnaa isa dhawwatutu namni dhaqee of ajjeesa. Maleessaatii akka namni bakkee irraa itti haasa'u miti. Namni namarratti duuleef sooshaal miidiyaa kanaan lafarraan namni nama jibbeef miti namni kan of ajjeesu. Dhugaan isaa akkas miti. Yihudaan inni gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin dabarsee kenne maaliif of dhaqee uffannise? Maaliif dhaqee uffannise of ajjeese? Waan gooftaan Yesuus Kiristoos isa miidheefi, waan namaan miidhameefi, waan dabarsee gooftaa kenneef, waan dhiiga nama qullaa'aa dhangalaaseef, waan nama qulqulluu hamaatti dabarsee kennee birriidhaan geeddarate keessa sammuu isaatii isa ceepheef. Iddoo kanatti hubadhaa. Gooftaa Yesuusiin dabarsee laata jedhamee namni murtii itti murteessee akka inni du'u godhe hin jiru. Garuu hilliinaan isaa sammuu isaa waan isa ceepheef, nagaa waan isa dhawwateef dhaqee of ajjeese. Kanaaf yaa obboloota koo warri abdii kutattan, warri namaan hin jibbame, fira hin qabu, qabeenya hin qabu, waan qabu, namaan jibbamaan jira. Utuun dhugaa hojjedhuun ari'ama, utuun dhugaa hojjedhuun jibbama jettanii abdii kutattanii gara of balleessuutti deemaa jirtan isinitti nama dhaggeeffadhaa. Abdii hin kutatina. Gara gooftaatti dhiyaadhaa. Gooftaa ilaalaa. Phaawulosiin ilaalaa. Fakkeenya fudhadhaa. Namni waan namaan jibbameef yookaan
waan jireenyi biyya lafaa kun itti ulfaate miti kan namni dhaqee fajjeessuuf gooftaarraa gaafa goru jireenya abdii kutannaatu itti namma yaaddootu itti namma dhaqee of fannisa. Yeroo baay'ee sooshaal miidiyaa kanarraa namni uffata bareedaa uffatee makiinaa bareedaa keessa taa'ee mana bareedaa keessa taa'ee soofaa bareedaarra taa'ee nagaa isaa gammachuu isaa pheenxee yookaan kiristaanummaa isaa faarfannaadhaan calaqqisiisuu barbaada. Gaafa itti tolu, gaafa itti bareedu, gaafa dibatu, gaafa uffata gaarii uffatu, gaafa nyaatee dhugu, quufee gaafa of wallaadhu faarfannaadhaan utaalee kiristaanummaa isaa mul'ifachuu barbaada. Miti garuu kiristaanummaan faarfannaadhaan hin mul'atu. Kiristaanummaan makiinaa kee ta'anii akshinii garaagaraa faarfannaa wajjin burraaquudhaan hin mul'atu. Kiristaanummaan jireenyaan mul'ata. Kiristaanummaan rakkina keessatti cichuudhaan mul'ata. Kiristaanummaan yaaddoof gidiraa cimaa keessatti jabaatanii Yesuus gooftaadha. Waaqayyoon wajjin jira. Inni irraa kun hin darba. Rakkinni irraa kun hin darba. Ari'atamni irraa kun hin darba. Kan koo ulfinni isa boriitu caala jedhanii gooftaa kana ilaalaa deemuudhaan mul'ata. Kanaaf sittan hima obboleetti kun na dhaga'i. Gooftaarraa abdiin kutatin. Pheenxee kan taate, kiristaana kan taate abdiin jira. Gooftaa inni siif du'e jira. Gara mirga Waaqayyoo Abbaatti ol ba'ee jira. Isa ilaalaa, isa irra jakee kaachaa hamma dhumaatti jabaadhu. Abdiin kutatin, abdiin kutatin. Hundumtinuu hin darba. Har'a hin jiru yoo ta'es bor immoo hin jiraata. Har'a jira yoo ta'es bor immoo jiraachuu dhiisuu danda'a. Hin darba hundumtinuu biyyi lafaa kun hin dabarti. Yaaddoon see, dhiphinni see, gidiraan see wal guuree darbuudhaaf jira. Waan darbuuf jettee jireenya hin dabarre of hin dhabsiisin. Waan dhumuuf jettee, waan gubatee baduuf jettee, waan gaggalagalee baduuf jettee jireenya bara baraa isa ta'e Kiristoosiin hin dhabin. Abdiin kutatin, ofis hin ajjeesin. Abdiin kutatin, gooftaa kanas hin dhiisin. Gooftaa wajjin jabaadhu. Inni abdii sii kenne amanamaadha. Haaleluyyaa. Ani obboleessa keessan faarfataa hiikaa olaanaati. yuutuubii koo sabskiraayib godhaa, sheer godhaa.